Galgala galaanni boo'e. Galgala galaanni boo'e. Galgala gaafa wiixataa ormi ajjeesee dhiichisee injifannoo miixataa. Oromoo mataan cabee martuu galee dhibame. Seenaan dhiigaan laaqamee xuriif summii dibame. Hariin gaafa kibxataa rakkoo dachaan dhalchite. Maatii hundeessaa wareegdee gootota hidhaa galchite. Warqii moofeeni badaa arma dura hin dhageenye. Dameen dambii daraaree odaa caaluu hin dandeenye. Bara darbeef bara dhufuus hin moofa'uu ifni warqii lamuu kufeeni ka'aa eentu jedhe sirni dargii. Seerri uumaa jallatee dambitu odaa dhaale. Lubbuu qaalii galaafachuun kan hardhaa dargii caale. Warqii koo utuu jedhu sabni kaabaaf kibbatti. Odaa koo utuu jedhu sabni bahaa dhihatti. Si hambisuu dadhabee imimmaan gadi yaa'ee ol deebi'ee gubataaraa kophaa biyyoo si kaa'ee. Utuu garaan boba'uu naanna'ee waggaan dhufe. Utuu dhugaan hin galle sobni immoo karra cufe. Karri dabaan cufamte saaqamuun hin oolamu. Namni dhugaaf jilbiiffate soba yeroof hin goolamu. Sabni kee beeka maraa lafa dhugaa itti dhabde. Maatiin kee beeka hundaa eenyuun dhugaan akka dabde. Caba sabaaf okkoltee saba keef dhibee baattaa. Harka kee diriirsitee kan beela'eef midhaan laattaa. Yakki kan kee maali jedhee firaa follaa yoo gaafadhu. Hojii kee isa darbe hundaa tarreen yoo yaadadhu. Gaarummaa laachuu malee badii kan kee hin agarre. Haqa himteef duute malee danga namaas hin dabarre. Gaafa barii ganamaan aduun hurrii maratte. Gaafa hireen wareegamuu nama keessaa si argatte. Gaafa sana Oromotti aduun guyyaan itti dhiite. Gaafa sana saba kan kee dhalti dhugaa taatee miite. Reeffi kee salphatee asiif achi yoo raafamu. Reeffi kee orma ta'ee finfinneedhaa yoo baafamu. Akka kubbaa miilaatti reeffi kee hin dhiitamne. Ulee yartuun tumamaa sabni kee hin miidhamne. Badii ufii dhoffachuuf reeffa kee buusuuf qilee. Rasaasaan nama fixaa dhugaa kee diban cilee. Warri boo'aaf manaa ba'e gadda isaa ibsachuudhaaf. Reeffa kee awwaalatee warra gumaa himachuudhaaf. Haqxi kee akka badduuf hundumaa buusan hidhaa. Duuti kee yaa haa caalu alagaaf amma cidhaa. Shira hiikoo hin qabneen hidhan gammachuu ayyaana. Gaafa kana aduun Oromoo dukkanooftee wal faana. Haa caaluun ajjeefamnaan Itiyoophiyaan hin diigamtu. Jawaar nurraa yoo hidhame biyyi teenya hin miidhamtu. Warri jedhee iyyaa ture biyya diigee bira taa'a. Haqa gurraan hin dhaga'uu bitaa fuudhee mirga kaa'a. Dhiigni kee yaa haa caaluu Itoophiyaa jigsuuf raasa. Rabbi jazaa hin gatu gaafa tokko hunda baasa. Akka addeessa birraatti lafa maraa ibsita. Geerarsaan diina raaftee saba kan kee cimsita. Waltajjii gubbaa baatee hunduma lafaa kaafta. Qeerroof qarree hiriirsitee tokkummaan manaa baafta. Kana ukkaamsuuf jettee si galaafatte kaahattuun. Abbaa feete saataatu fira hin qabdu gantuun. Na biraa qabda ragaa soba tokkoon maletti. Somba haraan galfadhu hin maxxansu kaletti. Kaleen koo dhiiga foo'ee qaama koof qixa hiraa. Kan dhugaa hin dabsine rabbi yoomuu ni jira. Sirna mootii nama nyaataa itti himtee hattuu ta'uu. Awwaalamee jira jettee hin danda'u boollaa ba'uu. Kalee hardhaaf boruttuu nafxanyaadhaa diinni kenna. Waamicha daandii jallaa yaa Oromoo maaf dhageenna. Jettee dhugaa lallabdee mufii kanaaf seente biyyee. Dhugaan kan kee hin callifne ni lallabaa hardha siyyee. Si dabaan ajjeesanii maatitti mallaqa baatu. Gumaa kee baasa malee hundeessaan gumaa hin nyaatu. Reeffa kan kee bitachuuf qarshii baay'ee fidanii. Gantoonni fuutee galteen maatiin kan kee didanii. Sabni kan kee hin rabne haqni kee argamee. Harka warra si nyaateen reeffi kan kee darbame. Gaafa xalahuun waamii ulee sobaan dhaaname. Gaafa galmeen kijibaa kijibdootaan laallame.
haqa kee ni argannaa achirraa kunne abdii baddee haftee sin haftu dhugaarree rabbi qabdi. Akkamiin galee rafa akkamiin obsa garaan sabni gantuun gatantare imimmaan cobsa baraan akka hormaa barooddee akka qeerransaa arqitaa isa namaaf hin mul'anne ati fageenyatti argitaa. Gaafa sabni Oromoo asiif achi buqqa'e gaafa qe'een Oromoo akka malee muuka'e gaafa galma barkumeetti fardeen masara galchite saba kee kufaa kaaftee boqoo diinaa cabsite. Silaa dachiin Oromoo ilmaan ofii maaliif nyaatti ilmaan ofii awwaalachaa ilmaan Oromaa maaliif baatti. Eebbisaa Fusmaayyoo Yoosef ilma gammachuu Oromiyaa yaa Oromoo hin dandeenye nu baachuu. Ormaaf dhadhaa kennitee nu dhakaan nu haleelti. Hireen ilmaan Oromoo silaa yoomiin qajeelti. Bara darbes nima boo'a ilma isaa wareegamaa baranas numa dhumaa qe'een isaa wareeramaa. Kormi qolaan hin qabne kolaafamee cabee ciisaa saba du'a sodaatu roorroo hoo maaliif dhiisaa. Nu'uu lubbuu jibbinee tarree gallee hin lolle ormatti quba qabnaa nu'uu waliif hin tolle. Walii galuu dadhabnee walitti taane gufuu addaan fiigaa wal diddiigaa bilisummaan hin dhufu. Gadi jennee awwaalannee kaanee gallaa manatti haqa badee barbaachaaf nutu hin hafne alatti. Kanaaf hireen Oromoo danqamee hafe karatti utuu gaafa du'a Haacaaluu alagaa galuu laganne utuu gaafa Haacaaluu alaa galuu laganne utuu jireenya qananii bilisummaaf daganne silaa yoona Oromoon qaataa hara galfate qaataa gantuu ari'ee biyya isaa qabate. Yoo tokko mirga ba'u kaantu bitaa labata yoo tokko lubbuu laatu tokko ufuu dagata. Akkanaan dhageenne akkanaan dhabne hiree ufii daaraa afataa alagaaf kenne siree. Imimmaan ijaa cobsuun takkaa bu'aa hin qabu bosona seenee jira kan lubbuu sabaaf dhabu. Akkasiin baati gumaan akkasiin baasan gumaa manaa bahuu hin fedhu dabeessi yaanni kumaa. Siin jedha yaana mana yaasii fayyaan guutuu lubbuu kee sabaaf kenni guyyaa malee hin duutu. Yookaan horiin deeggarii rasaasaaf bombii bitaa yookaan galaa qopheessi goota kee faana lixaa. Oduun gatii hin qabne diina mo'uu hin danda'u qawwetu qaawwe cufaa sabni martuu haa dhaga'u. Gumaa gootaa baafachuuf hidhadhuu manaa ba'i saba keef wareegamii Haacaaluuf nadhii ta'i.